Ya hakafuna dawat tota dagge fotota kenya kun media kesten boku multimedia baga wagahara akala kopsa Ethiopia barakuma lama kuda torban itin singejena segentak anke show tora OBN afan automotive YouTube anke show isinib derbu karara furde isinif ya era segentak kenya sponsor gochun daldala kesem bek sfacho barbaden le kopsa bilbila kananu bilbila harra kesumma cimato kun sinif qaba kesumman kenya ga kuma bekamu kabinota ba ye dafqi sisa harra mo studio kenya tu walagare walder qisisuf den anangingilcha inni mo caya kesana busa gazetessa Anwar Jamal garawal tajittini sini afera Anwar Jamal nama dafqi sisa ani mo harra darabe kon dafqi sisa kon dafqi yerta yo ya tai ulfat Agad-agad agesani Brighton Motors AC konkolata le manafi hojiara kakkayo kan 00 kate gati madala wadan isini esuf mora kenya bunne gammachu guddadan isini egajirre teson kenya lakkobsi tokkoffan magala funfunne kuta magala kirkos nanno ibsa bulgaria gubbayero lakkobsi lammaffan adama bole university dugduba La course bilbla, zero sagal jatami afushantami sadi jatami sadi sadetamila, yokan, zero tokotoko furtami jashan sadi shalama, unamudandesu, Brighton Motors. Brighton. Haye Anwar Baganaganuft. Bagano Eden. Haraga and singing gilcha? At Momal Nagot. Sincha yes. Akam to the Karan? Karam Breda, Madame Ragasi. Kan makan ada dapat duft. Haram koridor ini yang garuti kau di diri sera. Oh jual kabe cuti magala. Ada mati jual kabe. Ada mati jira. Ega utuh segan tak iya tinder bindura. Ya roh darbe gas esa filatama barakana cum barah darbe kumala maaf raja tate filatam te. Baga gamat deh sini cum barah. Baga lumang gamat ni. Akam tu gamat cuza. Gamat cuni sa bered. Najala yo I think warren u filaturif. Sagali umat tate ni wan tef. Ummat afgama cukup dah warat itu lima me, namun itu kotor kalau nak argatani. Mobile, shaling kah bahsanan ini nu ergera kan anjir fatir. Orang filatan kita. Okay. So gama cukup dah kah bah, I think umman ni gaya mah ummat hati. Rajala, wansan kas gocuk. Ati suan hujat tu jadi ummat lepas ke isim filan ne, wanat hujat tiap sifilat. Akasume dah hiada. Oh, agama kan kita wajib kafir. Huji media, I think communication ni leh jadi baik. Okay. Wajar communication ni kamu tu makai sesuatu. Warga murazaf. Aci boleh gara open ni tin dufe. Amo warga gara turbasat dia ti tu nol. Open. Anu seni ti dia tu ya. Warga turbasat dia tu. Aci makai sesuatu. Eh sendi mesti. Open ni ka. Iroba je nampi kena media rati kaya. Media bukan lupa jadi, yero amat tansani mal jiran ini. Warga sedih tak cikai saya terus anak saya tiro malifanas kisah galih jadi apa gabil tu jira? Gabil lembek ko, normali warri bukan lupa dan ini sumali aje dan beku batus. Ati jadi betah. Duran di chat tu. Gaf jadi zana ti. Lagi jadi tu mama malif ya kas jadi jadi gaf jadi betah. Gaf jadi lah, yero bayi gaf. Media nama OBN ni, gawat jual kabel tu he. Segantale bayi ni jero. Serbuan nafan romoswan he doing jero. Segantale dua ni kabel ni. Saya tu demi afur mesti re. Why tu abu kolor rahasa awal. Why misoma kan? Isafi tu media abu kolor ni jero. Ergasi mu presiden tingkai ni kabu kolor dua mesti. Kan taafi tis, kan garbuti sih nunjere. Kan kamadi tis. Kan kamadi tis. Namun ni bayi ni. Waktu ko alat itu abaru. Very simple. Baik sal badai. Cuma kan mati lalte. Ala itu murtesun. An oben galu hawi gudang kabature. Irga galibu das guia tokos. Media beranat terufembe. Luga dubacu. Fakesu fosontain. Oben ni man hujatda. Yomin oben ni kes bahayukin oben ni iside adilembe. Haga emas nan ufne. Media ni topia kes tinar ufes injuru. Samu ko kes. Oben ni ala. Injuru agama. Jalat deh rabai nanti tole. Warga sedet wante situ tole mu hujis asit tole. Hujis a an hero hero da wani adu semua kiri kes kajur wahujatu. Oben ni makna kes ta ani wahujatun. Gazit esa makakap.
tahu in dandama cuma kesa ta amika jedu kan nan aman gafa cittin hujjatte gafa yo cittin hujjatin bakka bras jijiru hujjat halle cijiru carra wanjiran hujjatu daf balla so cittu hujjatu nan danda irma ke tumurte samale bakki chamite chuket akka sittin aman idobrawo nakis asis yote bakkum mujiru kan to jechun qabala yo benittin hujjatin esati jirelo hujjat me hiciti obiyennam amaga akuma selesinjenne namota qeqanefi hiciti obiyennni ummata oromotif bus afan oromo ke arti oromo ke setti qabso oromo ke setti otunutute an irgeti dabalamis osun dabalamin duras lala turida wata tuma gudanne wantef bakki oben hinjirre asgahu biyekana asgahu ummata kana saba oromo Ethiopia keset oben irg hunda e kase gaheni ni kabu gudda sirna gada bakan ar inni gahe hanga oben ni gola inni jurubu e base kamulis hanga UNESCO tak galma ka gode gahen oben ni la yomiti jijirama biya kanati du fekeset gahen oben ni waluma beina usuma namoni bai wajed anin garu dugarra hundirra kase oben ni gahe gudda tabata ture chuni dendes hojima gurdabi kun makatin ahattu arahida romsa sadarkan iragaye gafa dakam buurra ka amurra open achijir siyasan dinagded ambi kun sadarkai sin iraget ummani oromo bakki in rakaye aragahe yolaltu arkaivi obenni demte kusa isa solalte won hunde chikesir kanafu dalota kan cimsuratti siyasan dinagden hawasumman artin enyumman afanin adan bak oromo ngay kana oben wajjigay wajjiguddata dufe guddisat dufe afan kenes ada kenes artin kenes chobni oben ke sankam ninjiru arti oromo ke satti artisto oromo jedam kun hundi namni oben ratti mulate ummata walin baratin baye muras oben uma dura waraja yote male so kanaf la yomiti lugadu bachudaf wa hunde ke sejira obenni gahe gudda wan hundi sadarka kana gawo ke satti gahin obenni olana da jede amanan obenni ke sawaggo tan turte kana ke satti wan ummata ke difojechu hawa turterra wanti milake dudubat takale jira eroba imida tratti gafa ya to wan kasin dubat ra kasin jira ire wanne kasi tok abatu fsakala ufuma sensor hippi kayedam kunin jirami gulalu dursani kanan basina seerbi yakana akasin media ratin jiru heera len seeral len censorship nin jiru jeda garu moyro to kotok abbanu uf sakala uf gadi e uf tesi su jir wa kunin danda mu yo sin jeda natimo ti dabalatet sadi afrushan nin danda mu ti dabalat sanin uf gadi teo te temale wanni akasiti ahadarati duda enyu marati dinak dirata krefu jenne sirrit gadi bune bokollo kes kamadi kes wahum de misoma kes olu siyasa biya kana kes sattis carra wanjuru garu ittifayeda muvi wan achi kes duf wanni ga wanni hundi laftu ti wanni to unjuru mi wan jiren mum man kan kes tu challenge wanni kabu baye laftu tin tau hojjatatu mu wan dufu fudata yo hojjatte bira darbita male tette bira darbun dandesu kanaf namni itiyo demi itiyo hojjate yo socchoi rakko duftu san muata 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 tu madema wanni hanges marana ma dangesse hidan hide na matesi sunju tu journalistin ta tu tate mal ta ta tu sutte amir ga gazete sa te bo do wanni birana timullanne duragaru gazete sa sinta ide ya delle ba embe ku duga dubbachu yero barad kudato kudala mafa gafa barannu politika kana feena halu ma yero sani ta udanda maybe political science barachun fedature science siyasa ani gaf barad university finfinne political science akabaradun ufbe kudato kof kudala ma gaf barad university len ethiopia ke set university branati mulatembe ku tok samuki yake sanjiru finfinne ngala political science barad da kayadun ka ganamu san bay politikan ya tofa da ture garuntane university finfinne sene gazete suma baradde
media kanatti nin baha jedhe baay'ee expectation yaddaan qabu dhugaa dubbachuuf nin ta'a. Erga ta'e booda garuu waan barbaadde yoo dhabde waan argatte jaaladhu waan akkas jedhamu jiraan. Gaazexeessummaa hin baradheen hin bahee zen ittiin hojjetu akka qabu amane. Yoo hojjadhe immoo gaazexeessama gaafa Anwar lafa kanarraa deemu gaazexeessaan Anwar du'e akka jedhamu hin barbaadu. Jiraadhee osoo jiru gaazexeessaa ta'uu kiyya namni na beekuu qaba jedhee amana. Waa lafa keessa darbu. Yoo asirratti gaazexeessaa ta'uu yeroo baay'ee aannan dubbadhu. Mana kee galtee maatii kee wajjin or something bakka wayii hiriyaa bira deemtee ilmaan kee mana namni ilmaan manaa qabu hojii isaa ilmaan isaa maatiin isaa yookiin haati warraa isaa wallaaluun bakka an hojjadhu gaazexeessaa ta'uu kiyya an biraa bahee hojii gaafa an galu waan an hojjadhu yoo hin beekne ta'e hojjetaan jiru jedhee amana. Waan nuti hojjetu sana baruu qaba. Hin mul'anne jechuudha. Jalqaba mana bakka an jirutti hiikaa qabaatuu qabu wanni an hojjetu. Yoo namni sun waan an hojjetu ilma kiyya bira dhayitee abbaan kee maal hojjeta jedhee yoo na deebisuu hin danda'in hin madeessine jedhee yaada hojiin jira. So jalqaba beekuu qaba dhiibbaa irratti uumuu qaba. Nama amma hojii miidiyaa barsiisuu namoota birootu beeksisuudha. Maatiin kee beekuu qaba. Baateetu magaltee waa fiddee mindaa fiduu kee qofaa miti lakkaa'uu kan qabu. Waan hojjetu san madeessitee dhageettii waan qabu. Kana hojjeta jedhanii dubbatuu qabu jedhee yaada. Gaazexeessummaan erga itti seenee booda sadarkaa kanattis dhiibbaa waan uumu wayiin hojjedhee dhiyaatee hin beeku. Garuu ta'u akka qabu nan amana. Baay'een jaalladhe immoo. Osoo gaazexeessaa ta'uu baadhee na cinqa ture. Maal saafaan si tola isa nama dafqisiistu kanammoo. Dafqisiisuu qofa osoo hin ta'in carraan inni sii kennu. Wanni akka isaa sii mijaatu hin jiru. Carraa sii kenna bakka hunda nama hunda. Gubbaan galagatti jireenya namaatiin jechuu kooti. Leevelii jireenyaa hin jiraame. Hooggansa olaanaa hanga gaditti nama wajjin ooluuf carraa sii kenna. Waa laaluudhaaf kallattii garaagaraa waa yaaduuf waa hubatuuf hawaasa dursitee waa arguuf. Waan biroo as deeme. Waan achi yoo kun qophaa'ummaa yoo jiraate ooma gaazexeessaa taatee mana itti qaxaramtee yookiin miidiyaa wayii seenteef sitti mul'atu dhabuu danda'a. Akkuma ogummaatti fudhatteeti wanti. Fudhattee gaafa laaltu si gammachiisa. Akka hojjettu si kakaasa. Carraan inni sii kennu baay'ee guddaadha. Dubbatulleef mul'atulleef. Nama bakka buutee rakkoo isaa himuudhaaf. Nama bakka buutee gammachuu isaa himuufi. Uummata bakka buutee aadaa isaa himuufi. Afaan isaa waa'ee isaa. Akka inni itti oolee bulu himuufi caalaa wanni nama gammachiisu hin jiru. Bareechiftee afaan bareedaadhaan jechoota bareeda waa himuuf. Iyyeessas dureessas. Furdas gabaabas qal'as hundaayyuu bakka buuta uummata jedhee fudhadhaan uummanni oromoo na beekuu dhabuu danda'a gaazexeessaa naa ta'e jechuun naan jechuu dhabuu danda'a nan filanne garuu an akka uummanni oromoo bakka na buufatetti yaada waa'ee mindaa argadhu miti uummata miileena jaatamatu carraa kanaan bakka isa bu'ee jira jedhee of yaada kanaaf hin fedha. Fakkeenyummaa nama sii ta'e qabda amma yeroo baay'ee artistoota yoo dubbisa. Abaluu ilaaleen guddadhe. Oromoo keessaas haa ta'u, Itoophiyaa kana keessa afaan biraas haa ta'u, feen afaan Ingiliishiis haa ta'u. Fakkeenyummaa addaan hin qabu dhugaa dubbachuuf. Maaliif ani akkuma siin jedhe siyaasan baradheedhe yaadaa ture malee waa'ee joornaalizimii yaadaan turre. Waa'ee gaazexeessaa ta'eedhe yaadne. Garuu abbaan koo ijoollee an tahee baay'ee reediyoo dhageeffata. VOA Dochebelee kan jedhan kana reediyoo Itoophiyaas evri reediyoo biyya kana jiruu fi biyya ambaa jirus afaan Amaariffaa afaan Oromoon deeman hunda galgala mana keenyatti ol deebite sa'aatiin oduu geenan namni hin sokoisu. Oduu dhageeffachuuf. Sa'a san bakka namni hundi manni hundi hin callisa. Hin dhageeffanne yeroo san achi keessatti waa'ee miidiyaa xiqqo natti mul'atu. Inni na caalaa gaazexeessaa ta'a jedhee na yaada otoo carraa argate. Abbeen kee. Dhugaa dubbachuuf. Baay'ee hordofame. Nama kominikeeshiniiti. Baratuu baatus miidiyaa fedha. Hin danda'u waan akkasii kominikeeshinii sirriitti. So maatii dhumarraati kan furatte atis amala kominikeeshinii namoota wajjin qabdeedhani. Isa malee garuu miidiyaan hin dhageeffadha. Natti tola nama akkasitti ebaluun ta'a akka ebaluun ta'a jedhu hin qabu malee gaazexeessaa ispoortii faa ta'uun fedhaan.
kubba jallatta ran baaye sister in jallatta amma hala inni rejiru di lalet dise dullum mallen duftene fakkate kubba ganas ta e lalu Ronaldo daf lubun kamuna jall Cristiano Ronaldo baaye in jallatta ugadu bachu ana kubba ilalen be ko gal makasa ani samma diseera Ronaldo dullum nan inat fakkate gafa tamni Premier League kunjiru ganama barum sa kuban gam wal mormin e balu kubba kas godun kabuture kas galchu kabuture ne yero ke ne baye sarati finature yero mbo dagaru kai sporti suni intane amma dem te garu mas siyasa san tv de bar dubin kes kai sporti feda intane kas siyasa kanas sagantawan kana sino jadde de adembe ko duga dubachu daf jalqaba akadu fen odu dubisu man akas odun dubisatur Amma sunan dubbisa. Saganta wanto kopi caya jadu kan andurati. Si jabdu ta edu takkanin ee galiwana kasi. Hayye. Namutu ma finne warra siyasa kesa turan. Aka hardi tokiti. Ok. Nama toko fidda. Productionin hojjatama interview goda meti. Waya siyasa rati male wa samma oji caya jartu kan. Wana kanuma wal kabate namuta influen figart ankana dubbisa turre. Politika kesa warra jiran. Wangra gara kesa tu warra jiran. Dubbisa turre. Yero gababa yiti fojjanne bareddu turte isin duga dubbachuuf bu'ura caayaatille. Asittin kofalta caayaa irratti garuu hin kofaltu. Achitti sin kofalchiisu beeyta haalichi. Yaa'u gaafii uummataa qabattee waan dhuftuuf gaafii irratti hin kolfitu gaa nama rakkatee irratti hin kolfitu. Sanumaafi malee wanni ta'uu barbaanne miti. Ijoollummaatti mana barumsaa abboomsaa utuu barattu gaara arbaa irratti mudannoo tokko si mudatee ture. Kakana sitti munan beeka yaa namni biraan jiru kana ka beeku kana mudate suni isas mudateera nama kana sitti misa walumaan mudate wanni baay'ee qabna achitti dhugaa dubbachuuf mudanno ajaa'iba yerootti dabarsine abboomsa mana barumsa sadarkaa lama arsii dhiyaate moo arsii baate arsii bahaa gara martiiti abboomsa martii aanaa martii jedhama anka dhaladhe aanaa asakoo jedhama asakoo Asko yada namni baaye Asako yada ma godina arsiana asako ganda dima asako yada mujje achitti dalade 11 bomsa tika baranne gar arba laga arba kayda mujjira bishan achitti nuuf adda ture beeta nanun suni lagni hiya namni achumatti hundi wayami jata achumatti dikata mo nafa qama dirre maratti waan akkasii arginee hin beeknu dhiira dhalaan achumatti uffata kee miicattaa ofumarra baaftee achumatti. Achumatti miicattee hin qoorfattee achumatti uffattee faana yoo jijjiirraan qabu. Achi gaara bu'aa turre karaa akkasii akka baane hin beeku gaara gubbaa bahaa turre dhakaan gubbaadhaan nutti gahe. Ati karaa sirrii dhiistee karaa biraarra deemtee dha jira. Yoo hangamana gorre dhakaan baay'ee dha ka gubbaadhaan dhufu asillee ni ma dhufa yoo. Namni kanasitti immoo dhaabbatee natti kolfa yoo lubbuun na bahuudhaa fi du'aaf jireenya gidduutti wal morku. Dhagaan si miidheeraa naan jiraniyyuu. Kan isaas itti miiraa inni? Lakki. Isaas hin fidna kaa guyyaa tokko achuma dhannee baalee dhannee tokko. Mee waa'ee caayaa irraa dubbanna. Caayaan kaayyoon seef maal? Caayaan sagantaa OBN. OBN sagalee uummataati. Dhaadannoon isa sani. Kaayyoon isaa sagalee uummataa ta'uudha. Miidiyaan galma mataa isaa qabaa, kaayyoo qabaa, mul'ata mataa isaa qabaa. San keessa sagalee uummata taanaa yoo jedhamu waan uummanni gola gola isatti gungumu kana ol baafnee fala itti barbaannaadha. Qaama dhimmi ilaalu itti dubbifnaadha. Rakkoowwan baay'een jiraachuu danda'a. Namni ni hojjeta hojii keessatti rakkoon ni uumama. Sagaleen uummata Oromoo kun dhugamatti akkuma dhaadannu sagalee haa taanu, haa mul'ifnu, waan dur irraan dubbatamne hunda haa dubbannu. Nuhu iyyuu gaafa eegallu namni tokko tokko maal gootanii nu waraabdanii, dabarsitanii, yeroo meeqa waraabbameera. Jedha uummati. Akkas jedhu jira. Akkanumaani nurraa guurtaniituma dhiiftu, maaliif nu dubbiftu kaayyadu, hin baratamne. Sagaleewwan akkasii. Televizhiinii irratti baasuun hin baratamne waan ta'eef hin amanan gaafa nu dubbifnuyyuu. Qilleensarra erga ba'ee booda
jari tu nimbas tiada. Nanti boleh cahad, neun udem. Ah, isan nimbas, isan nimbas. Ia tu rakoh sari himacul kamu. Rakoh himacul egalani. Segala macam umat atauf, wani gama-gamana. Acitis asaun ol. Gunggumun ol uman. So gunggumam ini malifarli timbar badam. Acacitha gafu ol bahe. Bakatokot tuan ni gafu tu bakabiru bersisa. Rakoh bakatokot juru bakabiru sejuracu denda. Gafu ol fiddemul liftu. Namun aci jurusunis rakun isakka dubbatamet feel gula, in gammad. Kiya kuni jad, kesatii gammad. Oso kaisatu kasu bate, kana ma biro walfakatu kaf, in gammad. So rakuan jiran bafne, fal isamu kana jenne, namun acu mangkallati nak lagefatu gocufi. Ayani yaron ta elalu gingilcha jual nanti fakat, gingilcha nanti fagote ini, wan dubbatamet radu benna, sinemok aman acu mafidain radu batu. Kun kalau tiada mahu tu, mahu tu sendiri kaya mahu fuma kesan yang wangkan aku cukup amna jatuhnya cipta kalutan itu. Gara la cunu ni jer. Duga mati mahu tu malen fedin naga apa. Sader kasa ni tiraku wan bulcin segari, tiraku bulcin segari jeda mah. Midang kena rata kau jatuh kalau tiada mahu tu mai ro gara gara tini kena. Ifan. Ifan len aku semua semua karena midang len aku jatuh kau. Itim bulman ni mana kena sanu maja. Segala umat atau. Gafuma bu uruyu. Tiraku wan kasih bahasa ni. Ya aduh tak gama-gamana kalati gara-garan. Amulai awasa gara-gara rakau agifatu kabai dalam media. Gara-gara rumah ya das, gara-gara rumah salas wahundayu hamatu kabau media antuk. Akan media titifufudan. So dah abang kenas ijenno kabau. Caya ko fosontan segantalem biru. Mutan nung kunduras turai raja anduras. Segantawan bae turai iftomi nak ayam turai. Segantawa ejalat amu turai. Nung so oben nitunda balam injaju. Garo akan nuaritin irawaye nama uta fide irawa keseradu betul. Kabinu tak kurgudam kun. Haga sader kadaf kisi surang kisis. Afan saniu hidamu hasadat dabu. Sebab ikanan mu alat midan serago wajar. Sedor si sufa. Injiras injurus. Ecun khalati dan haga mana muda tembe duga dubaju. Garu mu al khalati dan namu ni nama fiddesan ko faamiti kasi doorsiisu. Echun namni fiddesuni gaafida gaafi ummata gaafatami aga dandawin deebisa kaani mu assignmenti fudhate galee hojjata. Namoonni immoo achi jala deeman jiru achirra fayyadamuu barbaada. Ebaluun kiyya maaliif tuqame? Kafirata yoki firooman kafaayidaa yoki faayidooman. Namicha caala anatu itti aana ka yeru jira. Abbe tokko tokko gaadi bahee hoggansi na galateeffate yoki obeenni galateeffata. Natti argisiifte waan san nam furaayedha. Nami cakapkan aja deh, mu namli biru ala lo lah mu. Kalau kas bota, balu ke neratin cimte. Akuan akasiti nama uta yadan. Faida isani nama wajin hari rok abang gitu galis segudatani kerak katanif. Aran lo lah nijuru. So dah cisuf kawasit organis nijuru. Baru ke sakem beita, kuan ujatufim beita. So dah mbah enjuru. Mu wardia dan dimart. Ya, namni bae umat awak jatu wardiya bae embar badu wardiyan ke nama umatu. Sendirian ni bae insani lufur af. Jalkab ero jalkab nurakon turera. Namun ni sudahatun desun. Namun ni badanis jiru normali. Kilen serakam badan jiru. Malif ana kajelus jir. Amat jiru kanat ara malif ne barbadani. Enu natirge. Nama tu itu nanti ergun allu, ya ekayat dohijir. Iro jalkaba bayar kisatur. Nama fida cun uga do bacuf. Liba magara-gara-gara-gara tin nemni ufa barata. Ufnan amma, namun ni bayen am hafusodatu ufur. Ufani nama kortisan yang argasan ini. Namni bayen semua ni sabana tay umat tajaji lufta. Gafin sun kenna miti uga do bacuf. Gafin anwari miti. Ranjiru. Itis darbe gafi kiya gafa chundando, fedi kiya kiya segal chundando. Wan ummati jadi. Wan umman ni jadi. Wan raga nurufi, wan berrefa man uf. Uno namni akas jadi ni barit akeina. Ebalu tus gafat. Gafi misang gafatan debi ne gafan. Umman ni ni bulcu, bakke ni jiratu. Gafi sang abang kanan nahang katewan ni jadi. Garuna mohon si komatan si mojuru. Namu ta gafa gafatu hasa arabette kutta utusan fitatini. Arallah tu visinya. Wanisuni
saayinsi mana fakkaate gaazexeessummaa qorannoo kan isa katta'insaa jedhamu kana keessatti gaazexeessan namni wanni gaafatte sun tokko sa'aatii wajji fiigda sa'aatii sii kenname jira kallattiidhaan dhimma jedhame san dhiisuu gara bira deemanan waan ati asiin gaafatte bishaan kana naa kenni naan jettaami bishaan kana naa kenni yoon jedhe an bishaan kun gara akkitti waraabame gara inni dhufe warshaa akkasii maal jedhe maalifaasa kallattiidhaan waa'ee bishaanichi kun sii kennuudha duubarraa eegala sa'aatii si jalaa nyaata soo gara waan barbaadametti wanni isaa akkasumatti ta'uu qaba wanni baratamuu qabu an jedhee yaadu kominikeeshinii biyya kanaa keessatti bakka hundaa yoo haa ta'u nan waan beeynuu fi waan gaafatamne qofa deebisuu qabu. Xiqqoo gaafa miidiyaa irratti ati gaa hojii keetti. Waan lolu fakkaadha. Isin beettu yuuttiin jettee faa cufaa carraa namootaa fi amma isaan fixatanitti in eeguu jiru. Taayimii kee kana namni biraan hin beeku. Yeroo dhimmicha siin fiddu fala siin himtu waan akeetu haasawuma qofa ta'e hafa. Yoo itti dhiifte namni daqiiqaa 30 haasa'uu danda'a gaafii tokkoof. Ati gaafii 20 qabda. Uummanni yaada uummata harkaa qabda. Gaafii saniif hin fura yookiin hin furu jechuu danda'a. Baay'ee salphaadha. Dubarra deemee haasawuun barbaadu. Kana hin fura rakkoo kana quban qaba yoo beeke hin beeka nan fura. Yookaan immoo rakkoon isaa kana ammatti furamuu hin danda'u jechuu danda'a. Nuhi yoo waan gabaabaa haasofneef akkas deebifne waan beeyne nutti hin fakkaatu. Kominikeeshinii biyya kanatti reefu atis kakaafte. Yoo baay'ee haasa'e waan danda'u nutti fakkaata. Achiin baaftee asiin baaftee maal jettee yoo himte lama dubbattee callisuun beekuu dhabuu fakkaata asitti beekta. Nullu ati hundi rifatta bara amma gaafii tokko na gaafattee hin ta'u odoo jedhee sii deebise maal ta'e namichi kuni jetta. Akkitti nu gaafannullee murteessaa ta'a. Waan gaafatuu qabnu gaafatuu qabna. Ifa godhuu qabna waan gaafannu san haga danda'ameen namichi sun kallattiin akka deebisus gochuu qabna. Aadama ta'e baay'ee haasawuun waa baay'ee himuun irra naanna'uun kana baay'ata waan ta'eef lakkii kallattiin asitti nan fura yoo jedhe hangamitti furtaa innaan nuumaan jennee yeroo meeqatti jira tokko mojjetu. Ji'a tokkotti furtamoo ji'a lamatti furtaa jennaan kanuma himuu dida furuu hin danda'u jedhes deebiidha. Akka miidiyaatti kana deebisiin jennuun garuu namni sun fala barbaada. Miidiyaatti dhiyeeffatee falas barbaaduun dirqama kennaa miti. Kana godhi san godhi ajajuus hin dandeenyu. Miidiyaan uummatatu murteessa argisiisuudha. Garuummoo waan dubbatamuu qabu yoo namni dhiisu waan hawaasaa. San gaafa yaaddu komiidiyaatu rakkoo isa keessa jiru gaafa dhageettu sitti dhagama akka namatti hooggansi dhufu sun qixa sanii yoo dhimmamuu baate qixa rakkoo hawaasni himatu saniin inni dhufe humaa yoo itti dhagamuu baatu sitti dhagama keessatti maaliif sadarkaa kanatti gaafii hawaasaa xiqqeessee ilaaluu barbaada maaliif tuffata haa xiqqaatu abbaan fedhe haa gaafatu uummata inni bulchu. Mirga gaafatuu qaba. Dirqama deebisuu qaba. Nu kabajanii miidiyaatti dhufanii san haasawu baay'ee kabajna. Waan addas hin qabnu fedhinnaa addaa achi keessa maynus hin qabnu. Haga danda'ameen akkaataa saayinsiin gaazexeessummaa nu ajajuun hojjenna. Aga dhagaa dhageessanii Brighton Motors AC konkolaataalee manaa fi hojii haaraa qaqqa yookaan 00 ka ta'e gatii madaalawaadhaan isinii dhiyeessuuf mooraa keenya buunnee gammachuu guddaadhaan isin eegaa jirra. Teessoon keenya lakkoofsa 1ffaan magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Qirqos naannoo ibsaa Bulgaariyaa gubbaa yeroo ta'u lakkoofsi 2ffaan Adaamaa Boolee Yuunivarsiitii Dugdubaa. Lakkoofsa bilbilaa 0964536382 yookaan 0114653 quunnamuu dandeessu. Brighton Motors. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa sagantaan keenya guyyaa har'aa gaazexeessaa Anwar Jamaalii wajjin turtii godhaa jirra. Abbaa Caayaa wajjin wal caayessaa wal gingishaa jirra. Haga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin ta'a. Sagantaa keenya ispoonsara gochuun daldala keessan beeksifachuu kan barbaadan lakkoofsa bilbilaa kanaan nu bilbila. Warra toora yuutuubiitti nu daawwattan immoo yuutuub chaanaalii keenya sabiskiraayipii godha. Anwar egaa yeroo akkuma tasala jette kana
kayonke kabinota yokan ogonota tikesuf miti hojiu mata hojechu dafi rakkon ummata sun furma targechu qabada ummata kotifan sagaleta ajette jel qabarra khafni gabadu dubacha tur akuma kanammo worri mediati num fidin jere nis watikennan jiru jere wanakam o maka bubbo ifatigede natti fakkatu namne akas yadu si ojirati isani basu injiru dubat ndebe injiru malo nam fidin jere nam wa fidin jiru yadu danda namon yadan jiru garu sin sibrange il be kanir akkan danda amne kasit anwari sata namon ni wajin wajatan wana kasira kulkulon tain torbe to kude mun danda usagan tanke harka kulkulu sammu kulkulu yon wajatin ulfata yadu ninjira namon yadan hinjiran sin injenon namon huji sanit confidence inkam rakkon fedi haka nanno hoggantu sanit waan ana fudata tigafata mumma isa fudatu radio ntain waana kasin si shawadu fi alu danda namun yalan yachun shakala nijiru garu shakali chachu matta male chachu matta nugran gen social media kan ramo vat adito kosocho atore bada kenna mefi aboti qabenya to walitti dufe konkolata bitifi gamadane jadanis makina tine salat ani ko rabbi te kesa sif atifante wanjirtu makini che barbada jiraga mat agar te tabe dise media rati e namuta tuna erge kam makake tin kino bada sakin na me fel me vat adi tok makina suni e sakada ke nangalle obn dif kenna dire namoni anis ugadu bachuf khara lamani lalawansan tokko hawid namni sadarka sanit gazetessa tokko wan adda wonno jenne jiru sagale ummata dagesifne wan ogumma kenna hojenne simmala jede yahadun sin ala namni jiru walimbeetu froman kabdu nasimbeeku haqabadu hadisu kiyambeeku sif wan hagasgau hawun isani an kabaje guddan qaba ugadu bachuf simmal e namni wana kasi namni malu fi lakki anwar malo jatetti yo ki mal tete wanni kana go damaf kajede baye ninjuru so wanni sumal argisisa wanti ko e ho janne wan hawasa afto wan ummata afto yo te wan guddasi hawa umman akasiti jiradu sinjede simmala jireni ke santawu qabasi njede oso kana ul ho janne fi o kabanyi ummata kana kamta kajedu gafi بوك ونينت كن يعني مال جدم ايمانا وين كيسات با اسرك با اد لك وسخو جنيغا اذا كان على امتي جنيا كباجا كبا نو ارغا تو كون تو كون سو تشيكن امبيكا اكوان امبينتي وجتون كمو او تو جل كمو يوكا كانو جن ميديا بوكلو يون جدم نو كنجو ميديا بوكلو اكاسي سينتو ميديا بوكلو امسي مجدم عايز ميديا بوكلو jechuni obin dugaman jiruf jirenya hawasa ken biye kana keset yolalti jirenyi nama ar anamni meq jiruf jirenya isa muachu fi gar bokollo nyatu ka qabu nama meq jir misomu ka qabu hiyuma ke sabu ka qabu meq jir kahimu qamnu wajjin olle bulle jirenya isa argisisu qamna da dunyati kamadini omishu bokollo ni omishu difte waye isa malimta jireenya isaa diifte maalittimta nyaate buluqa yumma ke sababu qab waye buqulloon himne maalimne waye qamadiyoon himne maalimne baayinaan ummati keenis moqote bulala kunis caalen waye buqullo sinima waye buqullo tisima jirra sagale ummata waanin jireen isaa ka fooyyo goda jirra waanteef kam makina suniga bayrako makinalle inkam milalle demne o tajajille badu mankabu hojjetu damka irajiru sadarkana man irajiru hojjenne ummata kanaf wa busu dandahuda makinichi ga facebook ira download gona achuma ratabe download garu hawi nuf qabanif galata guddan qaba namoni ba yani karattis na argani makinichi isa gote nanje
ndufani makinicha sanin dufte ese ira makinicha anu makinicha ne ega tore gafan ala kana bo makina yo barbadde yo akasi tojjatu barbanne makina imabitta garu wala mol brade mu rakisu mala akatire fo ette oso war har kande musani rafu datte makina imabitta tiyara yo kimo wan bras godu dande ummata garu sagale ta undandes sagale horita te mafta sagalima wa funanna taata ate aft so sani oli oso faida ti jirte sagale ummata carrati dage sinisan namni oso sirra grabratin bite dum fanitin badadu dandes garummo sagalina me qanyata bakambuzu be kamtinarra sagalina rummanni nukenne sun faida makinan bitamun dando makinan sun sagale kanana ambitu e iddo ma iddo tittin socho amale ummata ke satti gammade mila yodem yo ummanni ati gazete sananje dunan gammadan duga dubbachudaf namni yumma jalatun jiru garummo wan ummata jalun jiru yero darbe simo presidentini shumalis walgeito qoratta saaturan waye hetsan chayan defqisisa ammas defqisisu qabaida baye yo namni yo namichi yo fuma jede dafqe male no gafi magafan namichi kanin dafqisisa nellen karorfan akka namichi yade tidu futura ko male nui gafi ma ummata fwa waliti qabanne qitan baye discipline ganne nama salpisu barbanu sinkam nama tikkesu barbanu sinkam nama ufanun daf kabajan qaban enu yo hata un nama kabaju namoni tokotoko nechari ke akase umama ke nama namaf kabajan qabni wai nama ho gansa tikkesu wai gadi buse nama lalu wai godani yadu an cayarati ummata bakwe wanga fatu qabu fi nga fadamale anwar aya kamera dura ga fada nama nagati bakket mo khabra achiti nama nagati garu hoji nama baye wanni namati bu umbarban namo manama nama kabaju sentimetra ta kanamati darbu umbarbado faida fedisa amala nama baye respect goda duga dubachu daf namni su wani sa inin fen et darbu fen namo ta sanis baye namo ta kabaju samboda namo ta baye namo ta hiriya wajitan wal dubif wal argin nati qessede yo yaade ufumarratuwan intane umamale namatu kosti qessu fedinna jinqam tiqess jede namni na irgu sinjiru tiqessu kessa nu harkan qamnu duga dubachu akka obennetis akka anwaritis kabaju ummataf qamnu wan ummatati ummata jalawanni kabaje munjiru yo ummata bulchitu ati kabaje ni kabajamta kabaje qitasani yo kenniti nui mirgenama tiqessu sinqam ingafanna haga dendein debisa ummata tu jaj goda tikke sulle no jike nasmiti tikke sulle nama yanu sinkamnu namni mu purposely ibalu kana jenne senu sinjuru baaye yadufne baaye ufe ganne kabajena masani le eneti garu edun sente kana debisi yachun kabaje tikke sumiti wan barbadam sona ka debisu barbadu rai male yero baaye la farakko njuru kana barbadde etumo wam jato isini bonam kallati garagaran dufa erunnu dufa hawasne min bilbila hanga sibira senutti nama hiddunna bilbila turi hini matu dura kuma duratsi sikase fakina fshawabha garab maqi kana dhem ne rowai namuta sadento kotture mati sadi qonna bula lafatu rafudatami wagga kuda sadi kuda furindur jallisi irati bahaje dame lafni kun biso mafkan miso mafkani lafti biraba kabu ufjedame magala kesa benyen inkafalam wantef lafa jallisitti o beto romia kesatti benyen inkafalam lafa bakbu insatu kenamaf dandi malwan biraute benya kafalamaf namoni ku wagga ku dasadi lafi chinken namne fi lafti isani rafuda tamne suni misomne jallisichin dufne lafa isani qotatani hiyumattaf lafi chinken namne fi wagga ku dasadi gutu deddebiya turan indai kadanni dubbifni isaidanni sinakkanu mannu ra wanni gurtani malnu gotan nu arrabsa futani tuma arrabanu lakkau fi de nu sallalu fuftani njeda lakka kasimiti medu badda
ilaltu yenne su taman sihne rafudanne dimasanni chaatir gade sinin boda left kenname fi jadan akan matinjuru gabanse kenname enkenname kenname enkenname kayru jira namoni sun ganama san magala makira wagga kuda furbot karimetra dibala malama left akkenamufte wagga kuda furbot kana cala wonni si gammaci sun jiru agana nama fuafuru wonni calu jiru so namota akasi wan akasi ya da kasi qabatte yoduftu dafqisi su mitkayad namonni sun fala akargatay yad hojiwan akasi akasi injirani namonni akasi sitidufu eruwan akasi sitidufu namni bilbilan sitimata irga sagalen agamu egale aha dimiki bahuin dandai de amani namni hundi bilbilan karargaten obenni dufudan raganu ergudan caanu awjetamu kaydo amma walinga hudadamni oromia manu biran dufini gafida hammo na tigaru wan hojitan heddun sa debi tarkacha jira bayenisa o gansi itigaftamu ma isabeku quqama qabu assignmenti godate gale gana masan kafuru jira immame ugada furamu hindanda wanu furamu dandau qawo itargisif nabar namni sun bizi tae hoji bratin qabame yoki dimmi isa isa bira gahu dabu da gajjalladu matu akka bira ta fuuda furame jede ni adu danda wa hunde ko ogalsi biro tokuta yoki magala tokubulchu safara hunde be ku dabu danda yachu wana citti ta hunde bira gahu dabu danda wanni akasi hinjira yobe ke furu hindanda namichi kun kaje durrai ka fudan so namonni dugaman demani commitment fuudatani rakko sanfuran bai enjiru namoni ba sani fi chaanu ka tifufu dande male oso furamu ba te tifufu duga dubacho namoni dafani furanjiru akasumammo chaan si afuru ka danjiru okay daki me chaati chaan du fesi afuru ye namoto dubatan sani tigalani ka fokkurani jiru okay baka midian si afuru o benni si afuru kanjedan isjiru yo wanti sun furmata nargan rada debita no jettu mo to kuma sanana ba ni ojenna amero bai kanu gafatani yu hawasni dubiftani sambodaho himate namni sun rakko isa himatera gafata mira yon furamin ho kajedu gafat sanin wanka hundan odu dan hata ukallati gargaram e sadaqi wonni sun kana fi wada ka galchi zinuf ji alamatin fita ji sadio je gafa ji sadi san daite fure mun fure namichi sun wada galesan yo rawate rawatu isa himta yo rawanni mo wada gale rawannet in ordofna yero mboda mo debines ira debine fin o gansi mo wan sanas furuda dabe o jira are ta misjira san motu mamatu are malenu mati ese di mamatu hawasni sin gafata nu cala yo amma malif o gansi sadarka sanitti wan san debi sun dande ne malif ittifufa mafiyo acci ta udanda malif ta motu ma wan kana ittitiye fatu qabai dani nu gafatan nu gahen ken ebalu are mu ebalu haturu ebalu ha mu da mu miti kana jira beka kana atis argi umanni sabeku wanni akasi injira tiye fanna oso argate kaydo saganta na kasi jabate ittifufu qaba sababin sasi yero baye wanga jellada badutti maqan motumanni gudda bada motumanni mu amana ittikenne ummata ke tedake wujjedde kaach ganda kes inni sun ise ummata ratti sharawar dalagan kana midian ratti jabate sirritti ummata ti mulise warrakase kun ojidu marrayu to motumma wan barbaade timurte sudanda wanta jajjabachu qabu yechu koti sagale ukamsu namoni danda anjuru yechun abba qabenna saato namota tayte namota bayti gafi katawsan namni bayen gafa na argu ufe gaddu maltahi nagenya ke maljed e sarradu fi mentality nakasi tin samun su mal irradu fi anwar mal balles gafi awasa gafati gafi ummata gafati ma sodatam malif nagenya isatif lubbu isatif an sodadem beku yaddawe simbeku because dimadum faki yangafanne waye ummata wan dubadde malinta kana cijirtu fi simmo ummata fojjechu fi na yaddesem beku duga dubachu an halkanis guyas milalle bakafede odem namoni bayen nani gardi nabira barbad ko badem ta nan lak go banjiru jiru imullatani sinitti jeda imullatu male sinitti imullatan jedan namunni ibawum warbadan umna malaka tiyadan nijiru
san dandeenit ijennuudan OBNis kutannuudan OBN kanarratti galateeffatumu qaba miidiyaa biyya kanaa keessatti sagantaan akkana sagalee ummataa dhageessise dokumentii fidee tamsaasa kallattiin darbu hinjiru nuufis muuxannoodha hinjiru miidiyaa kamirraa yoo barbaade sagantaan akkasii hoggansa fiddee akkasitti gaafattu laayivii darbu hinjiru Live irratti edit godhuu hin dandeessu. Dogoggorri wayii osoo uumame baay'ee rakkisa. Dhaabbanni keessatti amanee sagantaa akkasiisitti kennuun kutannoo dhaabbatichaa argisiisa. Ka biroo hin kennu. Baay'een isaanii kennanis hin jira waan ta'eef. Hagam kutannoo akka OBN qabu argisiisa. Mootummaan dhimmi sun akka bahuuf kutannoo akka qabu argisiisa. Namoonni immoo kun akka hin taaneef yaadan hin milkoofneef malee baay'een ni jiru. Kan rifatan. Maaliif ta'e? Akkamitti miidiyaa. Kanaan wanni akkanaa deemu hoggansi keenya maaliif salphata maaliif akkana ta'a maali wanni kun maal barbaadameeti mucaan kun maali eenyu inni kajaluu maal duubaa qaba maal abdate eenyu waan ta'eef jiraachuun barbaadu kasiin jedhu jira jiraachuun barbaadu jireenya isaan barbaadu kajaluu jira. Uummataaf jiraataa irraa an yaaddawes hin beeku na cinqes hin beeku dhugaa dubbachuudhaaf qulqullummaaniin hojjadha. Qulqullummaan hojjannaa namni eebaluu namiidha jedhee guyyaa tokko sammuu kee keessa dhufee hin beeku. Atis nama miidhuuf hin sagatteeffanne. Hin jiru. Cheers. Jabaadduu. Anwaar immoo daabboo dhufuu hin jaallatan jedha. Sabata iskaaratti guddatte. Ka baadiyyaatti tolfa maal? Amma magaalatti baay'ee nyaadduun. Wanni maalirraa hojjetan? Isa baalaan maraasan. Kan qamadii? Dubboo. Isa yoon ta'in inni mana jiraannan ganamas cirees laaqanas irbaatas isa nyaadha. Nyaata biraa haga inni manaa dhumutti isa malee nyaadha. Dhugaa dubbachuuf natti tola. Ijoollummarraa waan nyaataa guddadheef ta'u malaa baay'een fedha. Amma ka magaalatti tolchan tokko baay'een fedhu. Isa beelan bira oola malee nyaata. Isa baalaan maraa sana namatti. Ka baalaan marane. Baala qochootu. Isa baay'een fedha. Ijoollummaan kee magaalaatti guddatte moo baadiyyaadha? Ijoollee baadiyyaa. Baadiyyaa badda. Yoo har'a taa'ee yaadu baay'een itti gammada. Akkuma nama kamittuu yeroo horii tiksaa turree maal gochaa turree sayyoo yaadadhu. Ammaayyuu yeroo tokko tokko baadiyyaatti deebiin godhu. Gara Arsii ba'aa kana immoo giriinidha. Baddaadha. Iddaa waan sitti tolaa yeroo san amma ammallee baay'ee waan jedhu malee bosona jira. Roobni ganama kaatee hanga galgalatti rooba. Qorra cabsoo jedhani. Qorra cabsoo jechuun baradoo barbaadan. Cabbiin kun ganama hin bu'a. Achi keessa kopheellee yeroo san baay'een jiru. Miilan irra deemta ganama beeylada yeroo baaftu isa yaadadha. Yeroo san yoomuma kana keessaa baanaa jetta. Yoom nama guddaa taanee horima eeguu kana dhiifne itti yaaddu. Achi booda kutaa 7-8 yoo baradhu magaalaa aanaatti gadi dhufe 7-8 booda. Baadiyyaadhuma sana keessatti ture moo manni barumsaa gara magaalaatti ol dhufte? Manni barumsaa baadiyyaa san keessatti tokko hanga 6 nu bira jira. 7-8 gara magaalaa aanaatti ka dhufe. Barachuu kan eegallee achi booda magaalotuma xixiqqoo aanaalee keessatti. Yeroo baay'ee ijoolleen baadiyyaa barumsa magaalaa dhaqanii baratanii lafa jiraatan dhabuu rakkina adda addaa irraa barumsa addaan kutu. Kan kee hoo maaltu? Ani baay'ees addan kunne rakkoo akkamu nama kamittuu hin jiraata waa baay'ee keessa dabarsuun ni jira. Dhugaa dubbachuudhaaf. Maallaqni tun baay'ee jirtu birriin akka ammaa kanaa miti rakkoodha. Kirallee yeroo san garuu agas mara qaalii miti. Birri muraasan kireeffattaa birri muraasa gaafa maatii bira deemtu birri 2-3 waciisii kennu 7 ittiin jiraatta. Garuu bu'aa bayiin hedduun jira. Dhugaa dubbachuun. San obsuun wanni sun nama barsiisayyuu nama jabeessayyuu. Abbaan koo hojjetaa mootummaa ture gaafan. 7-8 akkas bara dhurra eegalee. So wanni sunis xiqqoo fayyaddeerti. Anwaar maal jibba? Ani kan jibbu
naman uf dorgomsiisuun fed. Ichun jireenya nama bro laaluun fed. Competition isa nagaasi. Ee fed. Annuwaru mata taate mulachu. Gama maal naan jedhani in chinkam. Namni na duuba waa'ee kii maal jedhee yaadda hin beeku. Jireenya namatti namatti bu'uu nama xiqqeessuun fedhu. Namoota akkasii ana malee jedhanis hin fedhu. Akka nama kamittuu jiraachuu fedha. Wal hamatuu, wal dhiibuu, walirra darbanii faayidaa wayiitiif fiiguu baay'ee natti hin tolu. Nama taanii akka namatti jiraachuu, namaaf yaaduu. Waa godhuu dandeessu hin gootaa yoo hin goones garuu nama saniif waan poozitiif ta'e. Yaaduu ni fedha. Turuufaa bakka wayii nama beellamee sa'aatiin yoo darbu hin fedhu. In cinqama jechuun sa'a kanatti kootti yoo jedhan namichi sa'a sanitti achitti argamuu qaba. Anis achitti argamuu qaba. Yookaan baay'ee na cinqa. Hayyee baay'ee galatoomannoo Arjamaal hedduu si galateeffanna sagantaa keenya gaa yeroon akkuma ati beektu waa'ee miidiyaan beektaa carraan arra waliin haasa'u qabna sumarratti hin goolumna garuu dhaamsa yoo qabaatte immoo. Namni keenya dhugaa dubbachuuf baay'een galateeffadha uummata Oromoo uummata baay'ee nama hubatu waan xiqqoo ati hojjette kabaja qabu. Kaalchariin waa cabsuu hin jiru siin jechaa hin jiru. Kaalcharii waan ofii keessan keessumaan ta'anii waan gaarii baasuu irra cabsuu abaaruu hin jira. Sun garuu uummata jechuu hin dandeessu. Namoota irratti hirkata. Waan qabdu jabeeffatuu qabda. Jibbitees jaalattees achi keessa waa hin dhufee jedhuu qabdu. Abaaruu cabsuu waan inni sagaltama hojjatee kudhan inni balleesseef matama isa cabsaa ooluun hin barbaachisu. Nus caallee OBNis uummanni waan baay'ee qabnu keessa xiqqoo hojjanneen nu jaalate. Filadhaa miidiyaa biyya kana keessa gaaf jedhan nu filate. Kun kabaja guddaadhaanaaf. Umrii koo keessatti kana hin argadhee yaadeen beeku. Uummanni Oromoo bakka deemtuutti nu kabajee bakka dhayinu hundatti caayaa jedhee OBN jedhee kabaja nutti hore. Waan xiqqoo hojjanneef uummata akkana kabajaa qabu kana waanuma xixiqqoo nutti fakkaateen xiqqeessaa ooluun sirrii miti. Waan inni qabus institutiishinii waliin ijaaruu, wal cabsuu, walirratti badaa kee ofitti qabdee cimsatuu qabda malee badooma isaa baatee lallabaa ooluudhaan sirreessuu hin dandeessu. Wanni sun hin mul'ata. Waanuma wayii jala fiiguun, waan muraasa wayii qabatanii fiiguun, yaada xiinxalanii ilaaluu dhabuun sun uummata jedheen murteessuu hin danda'u. Namoota bira, namoota maqaa dhaatanii, maqaa uummataatiin. Oromoo bakka of buusa. Oromoon bakka isa buufatiin. Namni of bakka bu'ee zen uummataaf tajaajila malee bakkuma deemetti dhaqeen bakka bu'aa Oromoo ta'ee ijjannoo Oromoo ibsee achi booda immoo gaafa abaaruu barbaades Oromoo ofiin jedhee uummata abaara. Waan reefu ati baay'ee jibbite jettu keessaa tokko sana. Osoo bakka namni isan buufatiin bakka bu'ee sabaa fi nama amantii namoota xiqqeessan. Institutiishinii Oromoo kamiyyuu haa ta'u. OBN namoonni abaaran jiruumi. Garuu OBN abaaran kanatu waan Oromoo narra qabu keessa baay'ee keessa duuba jira. Waan ati ittiin nuuf dhaaddu. Irreecha ittiin nuuf dhaannu OBNtu irreecha godhe. Jalqaba gaafa eegaluu irraa kaase. Institutiishinii qabnu hin cimsanne malee abaaruun nu baasu. Nu kabajanii waan si kaaseef kana bakka deemnutti nu kabaje uummanni Oromoo. Ana Oromaan goone. Waan xiqqoo ogummaa baratee invest Oromoo natti godhe irraa xiqqoo deebii kennaafii jira. Kana waan guddaa godhe haga ani eenyuun olitti bakka deemu hundatti kabaja natti hore. OBNtti kabaja hore. Jecha hin qabu kanaaf dhugaa dubbachuudhaaf. Fakkeessuuf miti. Amma yeroo tokko tokko yoo waan akkasii dubbattu hin fakkeessa. Maal jechuu barbaade jedha namni biroo. Lakki dhugama jirtutu tana. Nama ta'e wayiitu akkasitti naa bilbilee iddoo godina wayiirraa. Sadarkaa kanatti jechuun sii kennee jedhee intala koo waliin beeknu. Fuudhadhu rabbiif jecha natti toleera intala akkasii qaba fuudhadhu baay'ee irreeffadhu. Maal eeyida kana caalaa nama kana waliin beeknu baay'ee jiru waa'ee isaaniin hojjanne bara akkanumatti televizyiinii ilaali nan beeku maal akka ta'e gabaabaa haa ta'u diimaa qal'aan beeku. Makiinaa reefu jennu kana hin dorgoma.
dorgo namoma kana jira ummata oromo ummata akana ti still ummani oromo so kana gavlaltu ino jenne ani malin e san jira kaydu jira wantef namota sagalenu kenani media biya kana kesa median oromo gazetesan oromo afan oromo no jete sadarka etiopiatti sagale ummata akamoto kogode ummata oromo ti kuni namni baaye yaadembe ko anis yaadembe ummanni garu qabanna muato akade donut argisisi wantef kabaje guddan kaba ummata oromo ti fi warrota nu duuka dabbatani sagale nu kennani kanatu sini mala nu njedani asnu gesanif kabajan kaba atis na kabaje wanti ko an hujjadirra bakka namni gurdan dufeta namoni bi yawabu sambayen ufani teso irata kana ol hasau dandan kana ol bi kanaf bu abusan irata ani hasan wanti diko hujjanne yo bae hasofne sintau namoni hujjatan kana hasain bae tuju ero bae namuta wanti ko hujjatani ha bae hasan tu rakote namoni hujjatan inasan namoni tu ko hujjatan bae hasau waljala darbe dubbin so teso namoni bae hujjatan ufani ratani hasau malankana ratina afferte nakabaje na dubisu ketif kabaje guddan kaba ufadde chum atle bae galatomi sisi obolonike walin hujjatani kabaje guddan kaba ni obienni fi eronjel kabajel kabu daga natingura menjur garu obien midiyo ta oromo ke sabu agudda hawasa kenya fakkani busa kuma tselajette waye afani waye ada yeron serbajel kababa senan beka media brade mandur obien brade mandur ummata kana wajin kawol nu barsi seisa utuma arrabsam utuma diqatu institutioni oromo kana ke sase mona mota akaketi jule ciccimo ba yebbe kana fan ulfina kabaf kana wan fide ha taw daga natta guramu obien ni wajin jeden wajin kenya qopin kenya acin darbu qabaje den murte fadde ofikoti obien ni tulfu kana fi jabada isininle walinjira sagale ummata kenyanta na wonti gurkan ummata kenya ummata kenya fojenna hamma jiraatte lafakanarra ummata kete fi sagale entane malgati qaba sagale tawechun biya alata ani wala rasudu wamiti daga walti wududu wamiti kesa jiraatte dubatte ka nundebi gara duma kana isa erta dubbi namoni bae nakasi jiru beta yo ati wati kojet malachi kesa gota sinye ati gazete saci ma daru obenni kesa tawun qabdu cimina ki yekargi si sewo bennimi ak e sadakare ichun institutioni ke sabafte nama bro daballe cimu qabamale obinni ke sa ati namakasi te bakkasi ndagin ati akasi wanni jedu suni burarra sirratu qab ittisike beke yo dande gargaru qabanam dihate akati dufte kanati dufe ke sene hujjate wajij jiramale ala tette abaru wannati jijjirtu njifu badan biya kanas hoji misoma hojetamus hoji media hojetamus hoji adas artist ala tette qequn abaru wanti qonamni hojete capsudan siltana capsu namni namaken njiru sil hojetu raf umamnis kanu ken akko hojennu far kamil qamni kenu ndikanu ken kanamni biro hojete tette capsun cabu qab tinsamun akasi ti injabana obenni ugamatti ogeyi baye jejjeba kumatetti baaseera media biye kana utubani kanjiran ogumman leyote technology leyote namuman leyote orumman leyote obenni kessa nama jiru ol sabbonan injiru sabbonumman obenni kessa jiru bakkabira isacaalu injiru sabbonum mallenjira bekum sisjira orumum mallenjira etiopium mallenjira kanunda qaba oben kanan alla namu oben kesa jiru tokko yitu fatte ati sabbona ta undendesu sabbonum ma namagadibu e ummataf rakko majiru kesatti hankinu majiru kesatti waafure masmara takwa achisi se male namata e namu hujjatu abare miti sabbonum ma akasis mani barba kanafi oben nuf jabada jenna hammadan de saint mo saganta caya kan fakkatu kan tidu dadabala ha mo rojeda mo sagale ummata kuma ta turtan amasta dirkam baje galatoma ulfat
Agadagadagesani. Brighton Motors, AC Konkolata Le Manafi Hojiara, Kakayo Kan 00 Kate, Gati Madala Wat and Isini Esu, Mora Kenya Bunega Machugu Dad and Isin Egajre, Teson Kenya La Kopsito Kofan, Magala Funfunekuta Magala Kirkos, Nano Ipsa Bulgaria Gubayeru, La Kopsila Mafan Adama Bole, University Duk Duba. La Kopsa Bilbla, Zero Sagaljata Mi Afushanta Misadi Jata Misadi Sadetamila, Yokan, Zero Tokotoko for Tamijashan Sadisha Lama, Unamudandesu, Brighton Motors. That was total the gift for Tota Kenya Sagantagu Yara for a Nedumne Asumarat, Golam Nejira Gazetessa, and Ward Jamalio, Jin Turtigo Netagam, Madan Shakito Konkam. Sagantagan is sponsored to Chunda Delakis and Bix for Chuber, but La Kopsa Bilbla Kana Nubilbla, Turban, Sagantabra and Mole Debut, Nagawak and Nuf Girada.